Asyam harga fuhle kam jirtu kabajam tu turduf tu takhenya walabummaa newsnetwork kira odu yero kanaf kam nukaban ni edia netu jirra tursama tu ti odu. Warhandi bilisumma uro mo zoni ki bang misienso ta ara lenji sebo pasu bieksi se. Ministeri di madu bartota da imani fi darga gota topya oji gaddisuf iya tagan fatte. Sudan yali warhandi topya da angga ishe kesa debise kabat chufta asisai turi. Kolachu himte kan nenjedan odu yero kanaf kaban nera. Amma odu balinan. Warhandi bilisumma oromo zoni kibba misenso ta ara lenji sebo basu bieksi se. Warhandi bilisumma oromo zoni kibba oromia kesa socho. Misenso ta warana hara lenji sebo basu bieksi se jiram. Warhandi bilisumma oromo zoni kibba fulbaana 28-2021. Kumalama vdiddami tokom. Misenso ta warana hara la kofsan. Yero kamu chala hedumata lenji sebi sijusa. Ragalen surafi video zoni sanirraba ajaran. Mirkane sanirum. Mora warana bilisumma oromo yero kamu chala humna namati ngabbata kanjiru yotaw. Kutali oromia gara gara tim. Misenso ta hara la kofsan ba yeta an ebi sebo basa jiram. Alu makanan yero darbe kesa wabun zoni giddugali safi. Wabun zoni litam warana hara lenji sani milkin akka ebi si saturan besi saturan irum. Gafa gaya digdamija kumala mafdiddami toko. Wabun zoni kibba misenso ta warana hara ebi si sera. Gama motum matin rifatin guddan mulla cha jiram. Kesu mayu ebi famtota warana bilisumma oromo ijana rgun kanitul fati. Dabalun ni motum mato opya toko toko. Sura fi video sobati malim. Wabun di gama tojuru warana ebi si se toko lehin kabuja chun. Waki sobafi soda yo wakatan mulla cha jiram. Waluma galatti seena warana bilisumma oromo keessatti yero tokkotti loltoonni lakkoofsaan akkasi dhumatan yoo eebbifaman inni kun isa jalqabaati jedhameera. Sirna eebbaa kanarratti ajajaan olaanaa waboo zoonii kibbaa jaal gammachuu abooyyee fi hooggantoonni olaanoon argamaniiru. Haaluma wal fakkaatuun giddu gala oromiyaa aanaa jibaatittis waboon loltoota haaraa eebbisiisee jiraachuusaa beeksiseera. Ministeri dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota Itoophiyaa hojii gadhiisuuf iyya tagalfatte. Ministeri dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota Itoophiyaa aaddee Filsaan Abdullaahi Ahmad hojii gadhiisuuf iyya tagalfachuu beeksiste. Ministerittiin karaa fuula Tiwiitariin akka ifa taasistetti uumama dhuunfaashee sammuurratti dhiibbaa olaanaa taasisuu akka sababaatti eeruun hojii gadhiisuuf iyya akka galfatte himteetti. Wanti safuu fi naamusa kiyyamiidhaan kamiyyuu faallaa waanan itti amanee fi duudhaawwanii waan ta'eef amantaawwan kanneen diigamuu ammoo mataa kiyyaa fi lammiilee koof amanamummaa cabsuudha jechuudhaan Filsaan Ahmad xalayaa iyyata hojii gadhiisuu muummicha ministeeraa biyyi barreessite fuula Tiwiitara ishee irratti qooddee jirti. Mootummaan Itoophiyaa dhimma taayitaa gadhiisuu ministeritti ilaalchisee hangammaatti wanti jedhe jiraachuu baatus dubbii himaan ministeera dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota aaddee Filsaan taayitaan gadhiisuun isaanii haala hin eegamnedha jechuun BBC'tti himeera. Aaddee Filsaan osoo gara aangoo mootummaa hin dhufin duraa rogeettii kan turte keessattuu walitti bu'iinsa baha Itoophiyaatti saba Somaalee fi Oromoo jidduutti uumamaa ture keessatti marii hawaasaa jajjabeessuun hojii guddaa hojjechaa turteetti. Bara 2019 immoo buufata TV walabaa kan jalqabaa ta'e naannoo Somaalee keessatti hundeessitee turte. Sudaan yaalii waraanni Itoophiyaa daangaa ishee keessa deebisee qabachuuf taasisaa ture qolachuu himte. Ittaanaan ajajaa waraanaa Sudaan Leetinaal Jeneraal Kaayileed Abdil Alshamii naannoo A Fashagaa Itoophiyaa harka fudhachuu 1329 gaazexootatti himanii kan turan tibbana loltoonni Itoophiyaa daangaa Sudaan cabsanii seenuu himataniiru. Dursaa waraanaa Sudaan Jeneraal Abdal Fattaa Albuhaaran qolannaan kunis yaalii fonqolcha mootummaa torban darbeetiin booda attamiin waraanni isaanii biyyattii eegaa akka jiru kan mul'isudha jedhaniiru. Ibsa kana keessattis taateen kun aanaa Umaa Barakat jedhamu keessatti mudachuutu eerame. Imannaa kanarratti gama waraana Itoophiyaatiin yaadii jiru argachuuf BBC'n yaalii taasisee deebii dhabuusaa gabaaseera. Haa ta'u malee Aljeziiraan maddeen mootummaa Itoophiyaa eeruun akka gabaasetti humnootiin keenya daangaa Sudaan irratti sochii taasisuu yookaan bakkeewwan kamuu keessa seenuu hin beeknu jedhaniiru jedha. Erga Itoophiyaan hidhaa guddicha haaromsa laga Abbayyaa irratti ijaaruu eegaltee fi waraanni naannoo Tigraay keessatti eegalame kaaseen walitti dhufeenyi Sudaanii fi Itoophiyaa jidduu ija lafa jalaan wallaaluu kan eegaledha. Baatiiwwan muraasaan asis guutuu naannoo Alfashaagaa keessatti yeroo garaagaraatti walitti bu'iinsi humnoota biyyoota kana lameenii gidduutti mudachuun gabaafameera. Sudaan erga dhuma bara darbeetii kaasuun waraana ishee achi kan qubachiifte yoo ta'u United Nation ammoo jalqaba bara kanaatti loltoonni Eritiraa waraanni Itoophiyaa fi milishaan Amaaraa naannoo wal-dhabdeen itti mudate sana keessa socho'aa jiraachuu himee ture. Egaan kabajamtuu tordoftoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne sangammaa ture. Qophiilee walabummaa newsnetwork hafan waliin turtii gaarii jennaam.